أبي خورمي عمو هلا كده شوي قافة سلالتن كان كم ترجو أبدا يروح سنتي مود أنا بيجي أمنا كأننا لا فين الجيس فوق إيراني بدرب بقى منامن بشان تلو تهتني لا خاطر تهتني من يعتاد الأرينا kana qofaa miti viidiyoowwan bashannansiisaa barsiisaa ta'es hin jira haga xumuraatitti nafaana tura namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatti dhuftan yookiin maatiin ta'in subscribe godhuudhaan maatii chaanaalii kana ta'an hundi keessanuu laayikii godhaa viidiyoon kun namoota hedduu bira gahaa jechuudha yoo laayikii gootan kanaafuu laayikii godhaa gara viidiyootti. Akka afaan warra loqoda warra Booranaatti sagalee fayyadamteettaa jedhu. Sagalee fayyadamteettaa jechuun maal jechuudha? Sagalee fayyadamteettaa waamteetta jechuudha. Sagalee fayyadamteetta haasofteettaa Sagalee fayyadamteettaa haasofteettaa haasofteettaa sagalee fayyadamteettaa jechuun haasofteettaa. Hin beeku garuu kan warra Booranaa Yaalii hin beeku kan warra Booranaa. warri Booranaa yookiin namoonni deebii gaafii kanaa beektan koomentii jalatti barreessaa. مالي سبتسا مقالة دريدة واتبتا لكو سمي كفتني نو إنن لكو سيني فتو أكا نمبر كتر يا إيجالنا فكاتا لكو سمي فتني أكمل تبارك كمانينتي لكو سمي كفت إني لكو إسا إمبيني لكو إسا أكنا فكاتو سديدة ميدا كنا فكاتا مالي سبتسا دريدة واقع استبتا لكو سمي كفت dus kuturi megati دريدة تبتا وبابنا سجام جرا بارك mega ufatane da enyu tida مالي سبتسا مقالة دريدة واقع استبتا لكو سمي كفت wallahi la lembe khum beos gwani bame atuma kurtane taphataa kubbaa miilaa ta'eera mee viidiyoo kanaa fi viidiyoo itti aanu kana wal bira qabaatii ilaala. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo ammaan tanaa bulchaa jiru eenyu? أبي Oromiyaa moo? هلا كده شوي Shibeedha. شوي Muummichi ministeera Itoophiyaadha. Qofa qabda hin beektaa? أبي Abiyyi Ahmad Ali hin beektee? Tole. Hibbo. يبقى Hibba kan taatee xiyyaafetee kijiba taatee tarabbii dhugaa taate. Nama yeroo jalqabaatiif biitti tun karam deemu jirti jennaan gara hoolotaa deemu jirti jeenaa beeku. namicha gabaabaa mataa guddaa sanyii jedhamu. Namicha gabaabaa hodha akkanatti. Dandeettii addaa qaba. Umurii isaatii ol yaadaa umurii kanatti jechuudha. Ijoollee afaan Oromootiin yeroo ammaa kana jechuudha. Afaan Oromootiin sooshaal miidiyaa yookiin miidiyaa hawaasaa irratti waan guddaa hojjetan keessaa isa tokko. قافة سلالتن كان كم ترجو أبدا يروح سنتي مود أني هنجراني يعني كان بيه كان أفور داندي وجتونيتس إسنيتس توري مولتا جوراكيج يا ونيش ديزاين نبرنجرو إسانيس كبيرة جروم بيكاني إسانيس غندتي أجاجة كيسانين باسا جروان تيف داندي فيدرالا داندي سفيسا هغانغاو صدركان بروجيكتين بيتو جتم أنا تو بكا بايباسي في جلان كباساني في غبان كباساني تيمي أجاچيسه بكا أفوريت بكا شانيت غندا كيس دربوت بروجيكتين قدان صدركا بيتو جتم أجاجة آناتين طلا بريسيتاني إسن ديبا أمتاني داندي بكا بو في بكا مبانين hawaasa naannoo sanii qorannaan giddu galeessan godhanne uummata naannoo saniin beeku piroojeektiin kun yoo hojjetamu tajaajila naannoo sanitti kennamu yaadameen beekamu dhugamatti daandiin hagana bahu sadarkaa kanatti gadi bu'eetiin guyyaa guyyaadhaan diizaayinii isaa aanan ajajeetiin hojjechiisa. Namicha harkaa badde dubbiin jedha qophii caayaati. Qophiin caayaa yeroo ammaa kana rakkoo hawaasaa ifatti baasee jechuudha. Ifaan ifatti baasee rakkoo hawaasaa qophii furaaru keessaa isa tokko haa xumurrume. Nuti kan hojjechiisne gaafii uummataa irra kan dhaabbannee hojjechiisne. Waliigalatti dhaabbanni kun bakka tokkotti erga argitan maaliif hunda yeroo tokkotti qorattanii hin dhiyeessinaafi? Bakka komii kan addaan kutame dhaabbata Israa'el jedhamu dura hojjechaa ture dhaabbata kana. Amma deebamee bifa haarawaanii dhaabbata yeroo qoratamurraa rakkoon isaa kan ture. Yeroo qoratamurraa daandiin kun qaama beekamuun eessatti galee eessa kaarraa kan kaa'ame. Ergasiin boodatti ofii kan kootii
waggaa tokko dura irratti erga laalleen boota ganda sirra kanaafuu amma daandii kana gandoota meeqa irratti sirreessiftan ganda sadirra sirraa jira amma kun afraffaadha kun afraffaadha bakka afuritti daandiin saffisaa sadarkaa federaalatti hojjetamu rakkoo hawaasaa giddu galeessa osoo hin godhatin bulchiinsi aanaa himee fi akka sirreeffamee uummanni bahee galu taasifamaa jira. Jalqabuma yeroo inni hojjetamuuf ture qorannoo yeroo godhani kana sirriitti xiinxallanii adda baasanii hojjechiisu turanii. ummana kan nalaala. Kuno gore ganarra eessaadha gore? Kurooyye. Asingo. Deema chindira. Normal Snapchat. Imbanan. Konkolaataa keessatti suuraa kan ka'aa jiru jechuudha. Konkolaataa keessaa bu'eeti suuraa isaan wajjin ka'uu ture. Maaliif yoo jettani hawaasa yookiin uummata isa kabaju kanaaf kabajaa kennuun barbaachisaadha. Konkolaataa keessaa bu'ee suuraa wajjin ka'ee yoo gara konkolaataatti deebi'e rakkoo hin qabu. Osoo ibsaan bilbila cufatee jarjarin ka deebisuudha maalii walitti akka sosochooftan. Deebisuun deemu sin ifadhee way tuutee bargise dhibbata ka ibsaa maali? Amma ibsaan egaa yeroo keeti ka ibsaan utuu bilbila cufatee namni biraa immoo ibsaan fuudheeraa jedhee dhufee sitti hime maal goote? Maaliin godha akkam maal godhu feet ifin ajjeesa. Bar dhiirti teenya akkas godhana ifin ajjeesa fooqiraaniif darba bakka amnaaman hiyootii qaxxaa. Ofin ajjeeftu? Kana nyaatta ofin ajjeeftu jaasa? Wallahi. Ofisa. Bakka fi wanti isinirra dhufu waanuma kana bakka miti. Mana horii qaxxalaal gisa isaanii dhageenye. Jechuun inni fakkeenyaaf bilbila cufateera inni kana sana siin hin jenne namatiin fuudhe siin jedhe maal goota qoe? Namni tokko yoo ofii ta'e ni amanama. Yoo ta'an wanta akkanaa hunaan na bara. Yoo inni isii dhiisee deeme isiinis kabiraa barbaadattee wajjin jiraachuudha malee of ajjeesuun maal inni dubartoonni tokko yoo hiriyyaan isaanii akkanatti dhiisee deeme jechuudha akkamitti na dhiisee deeme of ajjeesaa maal jedhanii waan biraa keessa dubartoonni tokko dubartoonni seenan hedduutu jiru akkas godhuun sirrii miti viidiyoo kana irraa baradhaa yoo inni dhiisee deeme isiinis kabiraa barbaadattee wajjin jiraachuudha jireenyi itti fufu. Bishaan xuru itti neexanii dhakaan dhooytanii mana nyaataatiin ariina osoo fayyaa qabaatiin dalagata. Laal obboleeyyan bakka sanatti ho'ees ni dhaama. Maraataa qalbii qabna kun namaa jiru. Garii deemee ol keessa xiqqaa kadhata. Garii kadhachuun beeku bakkuma jirutti nyaataa du'a. Likiti kadhu. Hogguu mana nyaataa dhuftan yoo xibsi nyaachuu dhufte hurbata deebisiiti nama qalbii qabne hawlaa gubbaa dhaabbatu qooti. Irra baay'ee keenya mana hoteelaa gudhee maraataa bishaan itti neeyne. Namni kadhaa obboleessan nyaata guddaa yookaan abbaa keenya ta'a. Arra mataa dhukkoo mana cufalee fayyaa qaba. Bishaan tokkotti naqina. Yoo xibsi nyaachuu dhufte hurbata deebisiiti akka nyaatu qootiif malee bishaan xuru itti neexanii dhakaan dhooytanii mana nyaataatiin ariina. Sirrii waan hin taaneef namoonni akkas gootan dhiisa osoo dhiiftanii namatti tola namoota hedduu biras akka ga'u laayik sheer godhuu hin irraanfatina. Osoo fayyaa qabaatiin dalagata kalee obboleessa keetii yookaan abbaa keetiiti. Yoo rifi nyaata qashi dhibba lama nyaachuu dhufte 50 isaa qoodii kan 150 nyaadhu deemu. Fiidiyoota kanis ni waraabeef wallahi nyaataan isaanii aja kan isin garsiifachuuf miti. Huguun ol seenu laa gubbaa dhaabbata. Nyaataan si bitamu mallaqaan si kan nanna wallahi ni beelee nyaata dhaabatu jee maraata qalbii qabu. Nyaataan si bitamu mallaqaan si kan. Nyaata hoseena hokorsi gubbaa ta'e hotu. Garuu tokko keenya bishaan itti naqina dhakaan hin dheeraati mana nyaataa guutan waan qabdirraa qoodaatti nyaachisa. Fiidiyoo tartaraafis ni waraabuuf dirqame nyaadhu. Namoota akkanaa kanneen yoo argitan osoo rukutuu dhiiftanii osoo bishaan itti jissuu dhiiftanii namatti tolaa yoo dandeettan gargaaruudha malee rukutuun sirrii miti. Uummata footoo dubartiin tokko kaatee poosti gooti guyyaa lama jandaa godhatee haasa'u itti yaadee yommuu namni balleessu itti yaa'ee yaa oolu kana maaluma godhu namni yoo wal loli nama 20tu itti yaa'ee dhaabata sooressi lama yoo makiinaa walitti buuse hiyyeessi 200 ba'ee karaa cufa. Ano jirabdummaan keenya sirriitti kannaaf gale araada nuti oduuf qabnu laaleeti abshaalonni suusii keessi baranii ajandaa siifamu ati isaan jala yaatee amma qubni si dhukkubutti koomentii barreessita beekaa waan si aarsu yommuu isaan dubbatan kuma taatetti duulta abaarsi kee waan isaan miidhu sitti fakkaata
Viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Viidiyoo kanniinitti akka bohaartanii fi barnoota irraa argattan abdii guddaa qaba. Namoonni hanga ammaatitti ilaaltanii maatiin ta'e maatii ta'a hundi keessanii laayikii godhaa. Ana wajjin viidiyootti aanuun wal agarraa hangasitti turtii gaarii.